Dubbiin godaansa waan qalbii nama gubu bakka taane sattu akka bakka hin qabu. Rakkoon keenya silas waan lakkoofsa hin qabu. Kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Humni dargaggee. Na nyaattu biyyeen. Amma durbatee na ta'ala jirtu fa'atu iyyuu kunu ta dhagaa mukatti buutee waa jijjiirama fide jettee daangaa rabbi illee tarkaanfattee komii ofii rabbi irraa haa kaasu. Rabbiin kiyya komii ofii irraa haa kaasu rabbi narraa hin komatini. Yaatee ala jirtutu achirraa as arjooma. Durummaa rabbi isinii haa muru. Humni dargaggummaa kan biyyaaf qabeenya biyyootaan baasee golee taane teenya. Silaa wanna barraa dhaalamu qabeenyaan nu rakkoof rakkisaan allisaan nu geenyaan. Dabarin naalchisuuf teenya dhala keenya akki taane akkasii akkam ta'u teenya. Furmaata nuu kenni haa ilaahi keenya akka nuun jedhimee buunee lafa keenya. Subhanallah. Na nyaattu biyyeen. Amma durbatee na ta'ala jirtu fa'atu iyyuu kunu ta dhagaa mukatti buutee waa jijjiirama fide jettee daangaa rabbi illee tarkaanfattee komii ofii rabbi irraa haa kaasu. Rabbiin kiyya komii ofii irraa haa kaasu rabbi narraa hin komatini. Yaatee ala jirtutu achirraa as arjooma. Ta Ameerikaa akkasi jirti, ta Awurooppaa akkasi jirti, asin ta mamlakaa Arabiyyaa akkasi jirti, seen kun guutuun akkanatti jira. Biyyoon Arabaa kun guutuun as yaati ijoolleen teenna bakka jirtu horii kana as yaafti. Durummaa rabbi isinii haa muru. Amiin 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 amiin. Yoo sagaleen tiyya isin bira geette, isin bira gayuu miti, izni rabbiitiin qalbii teessan gadi haa seentu. Dur manguddoo yoo du'aa'ii gootu haga abba torbaatitti jetti dinne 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 dinne. Abba torbaa illee. Abba torbaa miti amma. Ilaa qiyaami saa'a. Allahu akbar. Xaa'ifaa mansuuraa haqarra dhaabattu. Ta gargaarsi rabbii wajjin jiru san rabbi isin haa taasisu. Ilaa qiyaami saa'atti barrii namaa ankaakka'uun oduu sii haa ta'atu balbala rabbii malee. Rabbiin kiyya katmii nama horii harkatti qabatu barrii namaa isa dhadhooysisa. Warri rabbii balbala rabbii ankaakka'a. Balbalti rabbii namaa banamti balballi namaa namaan banamtu. Subhaanallah. Balbalti rabbii sa'aati ankaakkaate banamti. Sa'aati dhadhooyte. Balbala ofiititti namni nama hin dhiisu. Gariin saree dallabee karraa qaba. Gariin zabanyaa karraa qaba. Gariin shiboo godhatee bakka. Gariin shiboo godhatee kun mataa gubbatti akka godhee diree bira taa'a. Amma balbalti rabbii kiyya ciiftee bakkuma ati dubbiftee si jalaa dubbata rabbi. Irkattee garaan ol deebite garaa gad deebite jabaa taate wayyooyte teette kadhatte gobaziyyuu taate dhaabatte dubbatte rabbii keetii waliin akka ati barbaaddetti si jalaa dubbata rabbi subhaanahu wa ta'ala. Baga gootan isinii gammade gammachuu guddaan natti dhagahama lallaba rabbii keessanii awwaattan. Ammallee rabbiin kiyya jalla wa'alaa nama horii baasee kennatu kana faarsa. Alladhiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa'alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim walaa khawfun alayhim walaa hum yaxzanun. Maal jechuu kun si? Kunoo maal? Siyaasa jira quraana keessa? Laa wallaahi. Laa wallaahi. Namni an isaan faarsu jedha rabbi warra halkanii guyyaa dhaabatee horii ofii gadi naqu jedha. Ol mul'iseellee akka irratti ilaalee gabroonni dalaguuf gadi qabateellee warra dalagu jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Amba akkanaa tana waan duniyaatti dhiisanii biraa deemaniifillee yaaddahuun irra hin jiru. Imala of duraa ta akhiraa ta itti deeman san irraallee sodaachuun isaan irra hin jiru jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ijoollee waan dalaydetti gammadde. Ijoollee horiin isiin asiin baaftu asiin ka hafetti barakaan isii godhame rabbi isin haa taasisu. Amiin amiin amiin. Wanni shanachi keessan qabate guutuun barakaa haa godhatu bi'iznillaahi ilkariimi. Kana yoo jennu hiyyummaa sodaata khalqii. Hiyyummaa sodaata namni. Hiyyummaa miti mal faqra akhsha alaykum jedha rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mal faqra akhsha alaykum. Ummata ofiitiin jedha bara. Ani ka isinirratti sodaadhu hiyyummaa miti jedha. Innamaa akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya fatanaafasuu fiihaa kamaa tanaafasa fiihaa man qablakum fatuhlikakum kamaa ahlakatuhum. Ani duniyaan isinitti gadi naqamtee akka warri isin duraa qanani'ee duroomee firinxiixetti firinxiixanii badiin jara dhaqqabde khasaaraan jara dhaqqabe isin dhaqqabinnaa isinii sodaadha malee hiyyummatu ummata kiyyanarraa miidhaan sodaadhon jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alayhi wasallam. Qiyaamaan hin taatu jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Haga namichi tokko sadaqaa godhadha jedhee horoo ofii qabatee bahee Ganamarraa haga galgalaa deemaanii oolee nama irraa fuudhu dhabee, osoo amma dura natti fuddee silaa sirraa fuudha, amman hajamu jedhee namuu itti didee sadaqaa ofii qabatee haga manatti deebi'utti qiyaamaan hin taatu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf osoo guyyaan akkasii hin dhufne, birriin tantee bootaa qabattee